Ijoollee tana Rabbi haa gurguddisu. Abbootii fi haadhawwan yookiin obboleeyyan as keessa hin jirtanii? Hin gammanneetu? Barnoonni asirraa eegalama. Barnoonni namni sadarkaa keejii sadarkaa kanatti afaan Arabaa, afaan Ingiliffaatii fi afaan adda addaa sanii barnoota adda addaa makaarija huruufaa waan ijoolleen jettu sun waan namni gurguddaan kun hin beekne, irra hedduu nama gurguddaa kun waan hin beekne jechuudha. Namni sadarkaa kanatti hanga san bareechee akkasitti tolche gaafa guddate dhiiroo gaafa kutaa sadii fi afurfaa dhaqe akkam jettanii tilmaamtan bee? Isaa asitti sheekaa wajjin laffa'aa ture, ka yeroo hedduu bakka kanatti wareegama adda addaa kafalaa ture, kan amma immoo gama fuula Rabbii deemee ture san Rabbi jannata haa kennu. Jannataan Rabbi haa qananiisu. Ijoolleen reefu walaloo isaanii keessatti barsiisaa san kaasan. Nama gaarii dalage seenaan hin irraanfattu jedha. Seenaa riirmiin nyaatuu jedha. Inni sun waan gaarii dalagee kute waan ta'eef har'a oduu hin tahin bara kanaan hedduu as boodaallee hin irraanfatamu jechuudha. Maaliif? Waan gaarii waan dalageef jecha. Namni hundinuu akkamittiin akka isaa sanii dalagaa, akkamittiin isa san dabraadhaaf hojjechuudha qaba. Ni beeytan, guyyaa inni asitti du'e, Rabbi jannataa haa kennuu fi, dirreen tun nama fuudhuu dadhabdeeti dirree salaataa namni guutee irra salaata. Maaliif? Waan inni gaarii hojjeteef jecha, dalageef jecha, waan seenaa bareedduu galmeessee gama Rabbii kuteef jecha. Rabbi jannataa haa kennuu fi akkasumatti duuba ijoolleen walaloo keessatti himannaa haadhaa fi abbaa, himannaa obboleeyyaniitii fi akkasuma himannaa nama hedduu dhiyeessa. Sun maali? Nu barsiisaa, nu cinaa dhaabbadhaa jechuudha yaada dhiyeessanii jechuudha. Saniif warra cinaa dhaabbatee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Namni hoggaan wanni itti takka tatti bilcheessan sumsumni sadii malee waan bilcheessu jedha. Tokko haadhaa fi abbaa, barsiisaa wajjin yoo taate malee ijoollee waa barachuu hin dandeessu. Yoo isin mana keessaa ijoollee karaa barsiisaa erguu baattan, barsiisaa waan barsiisuu hin qabu. Yoo yeroo isin kabajuufii baattan, barsiisaan akkatti barsiisuu hin qabu. Saniif haadhaa fi abbaan bira dhaabbattanii laffaatii ijoollee keessanii kana bakkaan ga'uu qabdanii isin jaa. Billaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, sagantaan keenya egaa gama dhumaarra gahee jira.